Nama lama tokko laazim nyaata beekuu qabdi tokko. Nagaa nagaa keessanii. Maqaan kee eenyu? Iftuu. Ati hoo? Jamiilaa. Jamiilaadha. Eenyu nyaata hojjechuu beeku isin keessaa? Hojii isiniif kan qoodamoo walii galtanii hojii hojjettu? Walii gallee hojjenna. Jalqabaa bakka hojii. Uffata miiccitu mana hojiin beektan yaa ergasii hojjettanii beektan hin biire. Beekna hojjenna. Uffanni harkaan miiccamu. Nyaata hojjettu. Hojiidhuma guutuu walii galtanii hojjechuu qabdan. Mana qulqulleessina moo nyaata hojjetta dura? An jechuu nyaata waan kushiinaa ta'e hin galu. Maaliif beekta? Mana qulqulleessaa ati nyaata kushiinaa galu hojjedhu. Akkasi wayyu. Maa? An mana qulqulleessa. Ati uffata miicci. Yookaan an mana ati uffata miicci ani mana hin qulqulleessa. Hayyee ati uffata miicci mana qulqulleessitu bakka tokko kushiinaa seennee waliin nyaata hojjenna. Shunkurtii jiraa yookaan ati nyaata hojjetta? Ee yeroo sana dura qulqullina finnee kaanee uffata geessinee san booda gara nyaataatti dabarfanna. Ati mana xaragi. Ana mana xaraga ati uffata miicci. Uffata miiccaa. Uffata miicci. Mana xaragi mana xaragi ani sarraatanyaa ta'uu hin barbaadu yoo asuma. Sarraatanyaa ta'uu hin barbaadu. Kan hin jedhu Maal jedhu? Isin harkaan miiccaatte uffata. Ani immoo yoon mana uffataa dhaqu maashiniin keessoo jira. Mashiniin eega jiraatutti dhaqee mee jiran taloon fayyaa hin qabdu. Ee nani Maaliif harkaan miiccamu? Nani rifeensi naatti si gargaara. Uffata maashinii keessa buufnaanii akka Maashiniitti daddafnee miicci. Daddafnee miicci. Dafi kan mana na gargaartan kun. Dhaqee maashiniitti miicca. Nani miini gaa. Inni mudee inni mudee. Maashiniitti wanni hin ta'e mudaa ajajje dhiifte amma na sii xaragaati maashiniin miicceetiin hin booda na ajajje hin ta'u. Siima. Harkaan miiccatti qaallittiin. Ati amma akka hojjettu beekta. Qoy ee nan beeka. Maalitti beekta takkaa dalagdee beekta maashinaan baay'ee kan hojjetta. Hin ilaalla. Maal laallaa miti maashinaan caqaboota. Ittiin naqaansi. Ati idaa nama godhuu hedda. Hin beekaa dalagaa akka sharrii dalagee gisee hundayyuu. Gisee hundi sharrii dalagaa si waliin dalaguyyuu hin barbaadu. Amma ati ilaali dhaabbadhu na laali. Hin beektu maashinaan baa. Akkanatti godhama gaafa guyyaa taraan si qaqqabe akkanatti itti miiccitaan atillee kottu baradhuun. Sami sodaatan muraatii. Hin sodaatin jedhaan. Ittiin godhin ittiin godhin mamaraatiin nu qabaattu godhin duunaan. Hin sodaatin anas siin jedheen godhin. Itti dhiisi yaada kee akka keetii godhin. Ila kottu baradhu siin Hin jedheen. baradhu ani maashina namaan caqan baradhu. Ati gareen hojii kee hojjedhan hojii kan koon hojjedha. Maashinii argate harkaan hin miiccu. Hin miiccu. Hin miiccu. Hin miiccu. Harkaan hin miiccaaf lafa qorra kanaan inni harkaan siidhaan miiccaa. Gowwaadhaaf. Intalli waan isiin gootu uffata harkaan miicci nuun hin jenne. Isiin maashina keessa fuutee jechuun kaarabaan nu fixee dhabe kaarabaan nutti rakkiftee isin maashina keessatti miiccu miiccu jechuun harkaan miiccu harkaan miicci osoo maashinii mana keessa jiru harkaan miiccu jechuudha. Amma eessa jirti isiin? Achi jirti. Ilaala. Hojii kee hojjedhati. Ishee. Kottu. Dhaqi naa waami Jamiilaa. Geessee jedha lama keessaa baasaan jiru. Amma kottu siin jetti. Abdallaan haadha qoy uffata miiccee isiin mana qulqulleessitee geessitee geessuu baattee maal Kottu siin jetti kottu siin jetti achi si homaati. Maaltu bade mana fixee haadha ani uffata Mana fixee maal godhaa miti intalli akka waan raayituu kanaatti maashina amma mabiraatii maal gochuu jirtan nun jette kottu jira itti simamu jirti jettan. Itti himte akka Inni hin taane. maal godhaa hima kiyyibtuu na seeta. Maal jette siin daddafi kottu daddafi daddafi. Oromoon kun waliin toltu walii wajjin hojjechuun hin taatu. Abeet maana waamtise. Abeet oo maal jettan? Maal hojjetaa turte? Ani isiin mana qulqulleessa jettee naannoo uffata miiccaa ture. Uffata akkamitti miiccite? Uffatuma akkuma namni miiccutti miicca kaan. Harkaan miicci isiin hin jenneen harkaan miiccite moo maashiniidhaan miiccite? Harkaan hin miicca maashinii beekaa ittiin bobeessu baal. An silumaa uffata harkaan naa miiccitanii. Waan immoo harkaan miiccamuu hin dandeenye anatu maashiniitti naqa. Maashiniin kun jabeenya biyya alaarraa naa dhufe. Kanaafiyyuu jennaan an hojjettuutti kennuu hin barbaadu. Maashinii kan kootu akkas hin guutuun hin barbaadu. Harkaan hin miicce. Harkaan hin miiccite maaliif sobda iftuu? Kottu. Maal natti himtee kaate? Isiin an mana xaraginaan jette mana xaragaa jira akkamitti harkaan miicaa osoo qorri kanaan akkamitti harkaan miicaa jettee maashina fuutee achi mabraatiin masakkaatee jechuudha. Ana mabraatiin na qabee miira na dhufee shintibeetii keessatti lafa na dha'ee oolu. Ati maaliif sobdaati? Anooti maashiniin hin miicinaan isiniin jedhe yoo hojii hin barbaanne sinuma maal ajaa dhuftan? Sinuma hojii kan koonda isinitti meeraa. Itti miicci daddafnee hojii finnaa. Achi kaa'atee kushiinaa waliin gallee waa hojjannaa naan jettee na gorsiteeni. Isin akka kanatti nama raachuu dhuftan malee hojii hojjechuun dhufne isinatti fakkaata isin. Isin dura walii galaa isinumti. Walii gallee hojjannaa hojii isin qoodne. Ani maashinii iyyuu jaalala agarree akka mana kana seenu. Amma si wajjin seenee argee. Ishi hammaa farran isinii darbaa kanaan booddee jechuudha sillachuuyyuu akka wal isin akkaattarree akka maashiniittis harkan keenya. Dalagaa keetii hundinuu. Hojii kan keessan seeraan hojjedhaa yoo walii galtanii hojii hojjenna jettan yoo isiniin immoo hin deemtu. Intala maa sobdaa? Ati maa sobdeessituu kana jette dhaqee achi keessatti hin arginaan jette yookiis hin daayite. Heeban. Simiti kan duraanuyyuu maashinii kanaan hojjechiin na qorra kanaanii akkasin goonuun jennaan. Isiituu na waameetiniin maal achi keessa hojjetaa jirtan isin argaa jira maashina miicanii naan jennaani. Maashina miinyeeti isiin tinayiteetiniin wallaalte jedhee. Gaarii goote. Gaarii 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 godhe. Gaarii goote. Maxragaa namaan cabsii maqaa na nyaata ammoo si cabsite jettaa dhayitee ati. Maasii kanatti kennee kanallee qaralla cabaadha waa fayyaa siyaasa kun inni irraa buqqaadha. Silma qaalittiin qodaan qabdu. Qodaan qabdu namitti akkanumaan birriyyuu hin qabdu birriyyuu hin kafalti intala. Haa taatu. Atamma. Atamma maal goota beektaa? Eebannee wanni godhe atamma waan siin jedhe maxaba fuudhee asitti uffata harkaan miici amma na xaragee Lakki asa uffata harkaan miici akkana himtetti. Inni Ani mana xaragaa. Mana xaragaa danda'a. Situ dhaqee na himee miti. Amma nan xaragaa ati uffata miici. Bilaasha dalagaa kanarraa walii hafnee qoonqoo waliin qabnu birri nuun kennitu namitti Ani uffata miicu. Amma nan tolchaa. Ati jechu wayituma ollaa keenya wajjin turreeyyuu ila akka xaarii taate akka sharrii taate namni sitti hin beekne. Ni ana situ dhaqee himee ta'e amma. Ani maal jedhame isin na waameeti. Maal jedhame? Isiin ana gaafatte gisee na gaafattu isiin natti himtee jette. Amma na caqaaqina caqaaqina dumataan na dhukkubaate amma na xaragaati deemu hin godhu. Intaluma Oromooti wajjin hojii hojjechuun kun naaf hin taane. Oromoon waliin toltuu Afurii haasa'in akkama jinni jinni qabee marachee jaanjoo qabuuti. uffata adii kana harkaan miicinaan jettii Amma baate. itti qalbii qabaatte jechuudha. Amma qorraa jira miti uffata kan miicaa mana xarakayi. Uffata miicitaa? Uffata miicaa mana hariyaa mana hariyaa si Duraanuu si kattee basiddide malee. Oh, gobasi dhaara hin beeku kun gobasi ta'e. Shaatiri dhaara. An duraanuu uffata kana bishaan kana nu jaalladhu bara. Yaa Rabbii fi yaa gabrummaa tana keessaa nu baasi. Numa daldala kan kan gootee nu miici. Natti xaragina duura mana xaragina. Intala maama xaragaa cabsitee natti kennite duraanuu. Yaa Rabbii fi yaa gabrummaa dhabnee mana kana yaanee jiru. Maa cabsiteen siin jette cabsitee natti kennite amma fakkaata amma xaragaa Amma kana cabsiteetu mayyii ammoo na sababuudhaa jettee Mana xaragi. mana xaraginaan jettee uffata nagaa miicitaa deemte kana cabsiteetu mayyii. Baakiri amma dandee mana xaragi. Intalaan kun dubbiidhuma himuudhaaf waan balleessite hundaan irra buusuuf dhaqxee mana xaraginaan jetti. Uffata miicee amma na xaraga. Jedhaan mana xaragin uffata miicee qorraa harkina dhukkubaa albeen harkina murteessu shunkurtii muruu naan jette. Hayyee jedhee irraa fuudhee anaa uffata miicaa jiru. Achi maxaragaa fuutee jechuun maxaragaallee cabsitee uffata kiyyatti bishaan laaletti wanti itti naqxee huura akka jiru fuuteetiin uffata itti uffanni adii tokko jiraan wanti takkanaaf miti. Amma dhaqii naa waamisi ammas. Naa waamiin. Yaad. Kottu deemni si waamaarti. Ammoo maal gootee dhufte ati? Ani waan takka hin goone asuma. Ijoolleen kun nama raachuu dhufte moo farankaa kootiinan jechuudha. Nama hojjetaa naa fidaa jedha. Nama tolchee amma cabsee geesseen siima eegumatti na waamsifte. Hin argitanii maxragaa cabsitee itti na waamte. Uffata miiccee ta'e adii kanatti dhuftee mintini gootee itti xaragdee kana cabsitee kaatee dhuftee haasaa himte intaloon kun. Isinoo nama afaan tokko dubbatu akkamumatti walii galuu dadhabdanii daqiiqaa daqiiqaatti dhuftanii isin walimattu isin silumatti. Sila waliif gallaan jennee wajjiniin dhuftan himti isin. Mucaan na gubdee barumsatti na gubdee. Isin naa meeqan farankaa kan kootiinan jechuudha mataa dhukkubee hundi fidaan amma. Farankaan isinii kaffalaa raama. Farankaa kana lafaa fuudhee fidaan jiru. Farankaa kootiin isin fidadhee haara galfiidhaan jiraachuu dadhabaa mana koo keessa. Birrii kan koo naa kennaan nan deema. Nama deema manatu beeka. An jigijigi isii waa balleessite dhuftee haasuma tus gooti gisee hunda. Nama sharrii hojjetaaru annan beeka. Ati deemati. Naa waamiin iftuu. Iftuu naa waami. Si waamanii si waamaa jiran. Ati jechuudha. Ergasii yeroo dhuftuutii mana kana jechuudha. Hinuman si ilaalaa jira. Jamiilaan miskiina baay'ee jechuudha. Jamiilaan miskiina. Sumatu dhufee haasaa qaxaraaraa sumatu badii qaba. Sirraan beekaadha jechuudha. Sirraan qaamaara akka tarakaatii qabdu. Kanaafiyyuu jennaan sin barbaadu jechuudha. Mucaa isii sana miskiina na jalaan balleessiniiti. Ati deemi mana kan kooti suman barbaadu. Birri keenyaa kan tasna. Birrii maaliif sii kenna mannati wanta caccabsite kun hundi isaayyuu. Torbaan lama guutuu si bira dalagee. Inshaan ji'a tokkoyyuu dalagi maal dalagde aslan qodaa caccabsite mana balleessite deemaa deemi narraa. Birri keenyaa kan. Narraa deemi amma afaan nagaatiin. Afaan nagaatiin uffata keenya fudhadhu bahi narraa. Birri naa kennitu. Hin kennu duuda tokko hin qabdu narraa. Biyyoo nyaadhu inshallah. Inni sirraa fudhadha birri kee inshallah. Wanti seenime Walgalaa akkam jirtu? nagaadhaa. Naguma. Mucattii tanaan dalaga irratti wal dhabdan fakkaata. Mucaan kun baay'ee ijuma si arguun barbaadu mana kan koo keessatti. Mucattiin Amma maal ijaa miskiina deemte warra nama dalagaatu gaafa. Lakkii boo miskiina maali sobdee mataa gadi qabatti malee jechuudha. Qodaa mana kana keessaa caccabsitee fixxee mucaa isii sana azzabdee jechuudha. Hojii tokko itti jiraa jira ijuma si arguun barbaadu narraa deemsi amma. Birri kee yaadaan fuudhu waan torbaan lama guutuu bira Ati qabbanaa ammas dubbii. Ana kutuuf natti fakkaata na kutuuf si barbaachisu. Dubbii isiin amma. Isiin nagarinyaa jechuudha haasaa barbaaddi akkaataariidhaa dhuftee daqiiqaatti argannaa dhuftuuti jechuudha. Aara nan galfachiifne. Farankaa kan kootiin nama fidadhee aara galfadhu mana koo keessatti. Mucaa isiin sun miskiinaa isii azzabdi. Mataan kee na dhaadhaa mata kayyuun qabu. Narraa baase amma ijuma si arguun barbaadu. Ijuma si arguun barbaadu narraa baase. Intalli jechuun intalli dubbii kijibaa asii ofumaa fi.